eeyyee amanuun yoo isinitti ulfaate kun seenaa dhugaa shamarreen kun dabarsitedha. Gorora qonqootti walii tufuun lubbuu wal keessatti eegaa miillaan baatii tokko yoo adeemnu kan fincaan ofii dhuguu eegalanii isaan kaan immoo gidiraa fi rakkoo nu mudachaa jiru ilaaluun sammuu dhabanii maraachuun walii gadi yoo fiigan beela obsuu dadhabuunis kan lubbuun keessaa baate danuutu ture. Guyyaadhaa guyyaattis du'aan namoota hedduu of biraa dhabne. Eeyyee duutes jiraattes dubatti deebi'uun waan hin jirreef dirqamni kee rakkoo dhufu fudhachuuf qophaa'u qofa ture. Ani maqaan koo Bariitee Kuullee yookaan Barii kanan jedhamu yoo ta'u Harargee lixaa aanaa Daaroo Labbuu araddaa gamtiitti kanan dhaladhee guddadhe yoo ta'u barnoota koo kutaa tokkoo kaasee hanga afuriitti achumatti baradhus harka qallummaa maatii koorraan kan keessa kutaa afuriitti barnoota koo addaan kutuun danda'e. Yeroos ani reefuu nama waggaa 10 ta'us rakkinni maatii koo waan baay'ee na yaachiseef sababa kanaanis gara biyya hambaa deemuun murteesse. Maatii koo dhokadhee gara Adaamaattis nan imale. Wayitan Adaamaa ga'us poolisiin na qabee maatii kootti gaafa himu maatiin kiyya nama erguun akka dhufee na fuudhu godhanii. Namni dhufee na fuudhe sunis gara magaalaa Walancitii Booseet Fantaallee na geesse. Achiis baatii 2 ergan ture booda gara maatiitti deebi'uun barumsa koo amma kutaa 6tti itti fufuun ergan baradheen booda waggaa 13tti ammas barumsa koo haala adda addaa jireenya koo na mudateen adda kutuun dirqame. Turtii yeroo muraasaa boodas waggaan kiyya yeroo 14 ta'u dargaggeessa Salaalee tokko faana wal baruun jaalala keessan seenee. Mucaananii faana wal barees bultii akka ijaarrannu waan na gaafateef miira ijoollummaan jarjaree tole jedheen itti walii galeem. Ta'us bultii nuti ijaarre hundee dheeraa osoo hin godhatin diigamuu danda'eem. Isa boodas gara maatii kootti deebi'uun erga waggaa tokko maatii koo biratti dabarseen booda kaayyoo koo ganamaa gara biyya hambaa deemuu sanatti deebi'een yaaduu eegaleem. Yaaduu qofaas osoo hin taane yeroo lammataaf badee dachii Oromiyaa irraa fagaadhee bakka Dikil jedhamuun beekamtuun ga'eem. Achitti daldaalaan nu fuudhee deemaa ture nama gara jabeessaa fi miira namaa gadduu hin qabne tureem. Waa'ee beelaa fi dheebuun keenyas nama isa dhibu hin turreem. Namichi daldaalaan kun osoo nu fuudhee deemu nama ajjeesee nu dhiisee baqateem. Kan waliin deemaa turres ana dabalatee dubartoota 42 turreem. Erga inni nu dhiisee baqatee jennees isaan keessaa nama 4 taane mana Sumaalee tokkotti gallee wayyaa miiccinee fi osoo jiraannu namni nu bukkee jiraannu sun nama gaarii waan ta'eef qarshii 1,000 nuuf laatee daldaalaa biraa kan nu fuudhee deemutti nu kenneem. Nus bishaan Dikilii fi Tojoraa gidduu jiru deemuun Tojoraa yoo geenyu beelaaf dheebuun waan nu waxaleef baay'ee gaggabneem. Kaan garuu obsuu dadhabuun bishaan galaanaa dhuguun lubbuun keessaa baateem. Warra waliin ta'uun mana Sumaaleetti gallee hojjechaa turre keessaas namni tokko bakka kanatti lubbuun ishee darbeem. Nama 25 keessaa 7 du'uun 18tti yoo gallu isaanis nama 30 nutti dabaluun gara Yamanitti akka deemnuuf nu kaasaniim. Adeemsa gara Yamaniin taasisneenis beelaa fi dheebuun dachaa kan nu hube yoo ta'u deemsa sa'aatii 24 taasisnu keessatti namni doonicha oofu hedduu nu rakkisaa tureem. Rabbi nu gargaaree Yaman gallus Yaman magaalaa Raaddaa jedhamutti rakkoo guddaatu nu mudateem. Hiriyoonni ani faana adeemaa jiru kaan ni maraataniim, kaan immoo duduu eegalaniim, isaan kaan immoo namootaan rukutamanii ajjeefamaniim. Achitti rakkoo dhala namaarraa ga'uu hin qabne hedduu argineem. Isa boodas qarshii namoota Saawudii jiranitti himanne nuuf erganii fudhannee adeemsa keenya gara Saawudiitti jalqabneem. Wayitaa daangaa Saawudii fi Yamaniin geenyu immoo dhukaasii nutti baname. Namni nu keessaa gaafa du'u adda adda faca'uun bittinnoofneem. Ta'us garuu ammas osoo abdiin kutin adeemsa keenya itti fufuun erga daangaa Saawudii dabarreen booda gara Saawudii keessatti rakkoo hamtuun nu mudachuu eegaleem. Deemsa miillaan guyyoota 30 taasisaa waan jirruuf kaan beelli nu biraa ajjeesuu eegaleem. Isaan kaan immoo dheebotanii fincaan ofii dhuganiim. Warri kaan immoo du'arraa wal baraaruuf gorora qonqootti wal tufuun lubbuu wal keessatti eeguu eegalaniim. Isa booda anis dadhabuun keessa kootti bo'a yaa Waaqayyoo uumamuun balleesse jedheen gaabbeem.
dhugaa dubbachuuf jireenyichi baay'ee kan nama jibbisiisuu fi kan nama nuffisiisu ta'uu isaarraan kan kee du'aan hawweem adeemsa keenya yeroo muraasaa boodas marbaa bakka jedhamu erga geenyeen booda anis dadhabeen lafatti kufeem mucaan Oromoo tokko dhufee bakka Oromoon jirtu si geessaa ka'i jedhee na kadhachuu eegaleem baay'ee lallaafee waanan jiruuf haasa'uun dadhabee harkaan ofirraa oofeem inni garuu didee lafaa ol kaasee na fuudhee deemuun bakka ofiisaa jedhee sana na geesseem anis haala kanaan Saawudii galuu danda'eem amma Rabbiin agalatu lubbuun jiraam biyya hormaa ta'us amma jireenya mataa koo eegaleeraam yaa carraa ilma namaa ani kana hundumaa kanan arge umurii koo waggaa 16tti tureem bu'aa bayii jireenyi qabdutu kanaam jiraachuuf obsa nama dhawwaam egaa addunyaa kanarratti dhiira qofaa osoo hin taane shamarran kaayyoo qabdu jireenya maatii ofii jijjiiruuf akkanaan rakkatuum tarii seenaa koo kanarraa waa barachuu dandeessu kan isiniin jettu ati seenaa kana shamarree bariitee kuullee yookaan barii yoo taatu qindeessaaf seenessaan an Phaawulos Taaddasaatiin sagalee qulqullina olaanaa qabu hojjetachuu yoo barbaaddan 11 Studio magaalaa Naqamtee marfata tokkoffaa yoo dhuftan haala gaariin isin keessummeessinaa. Obboleessa koo kennoo akkam nagaa keetii fayyaa keetii nagaa kootii galata Waaqayyoo mee risiitii kanaa naaf ilaalimee birrii yeroon biyya gaafadhu hin galle jedhu namni qarshii naa ergu immoo risiitii kunoo naaf ergee jira kanaaf iyyuu maalidha rakkoon isaa mee naa ilaalimee addanaa baasuu dandeessaa jette tokkotu eeyyee risiitii feekii isinitti erguu danda'u isinii galee feekiin ergamuu danda'a risiitii yoomiyyuu taanaan hin shawwadamiinaa akkamiin ergama isa jedhamuu fi teknooloojii yeroo ammaa babal'ateera isinii galee teknooloojii yeroo ammaa babal'ateera haala kanaan namni tokko risiitii feekii godhee sii ergeera jedhee akka sii ergeetti sii erguu danda'a si gala keessumattuu ijoolleen mana madaamii baay'een keessanii ijoolleen biyya arabaa hojjettan jechuu kooti buukii mataa keessanii kan qabdan buukii maqaa keessanii yookiin immoo akkaawuntii maqaa keessan irratti kan ergisiifattanii risiitii siniif ergu nama mudatee jira baay'ee siniif hima risiitii siniif ergu ati risiitii argitee itti amantee birrii amma kanaa sii gale jedha diiteelii keessa galtee hin laaltu risiitii sana deebistee yeroo qarshii kee achitti biyya galtee ilaallattu immoo qarshiin kee irra hin jiru jechuudha mucaa tokko mudannoo akkasii mudatameera nama isheef ergutu jira qarshii kana nama sana irratti galchiti yeroo hundaan ergaafi risiitii ergaafi gaafa ergu ammas risiitii ergaafi dhuma irratti biyya galte mucaan kun waggaa 2 hojjettee gaafa biyya galtu akkaawuntii ishee irra birrii meeqa jira seetanii jiru birrii 32,000tu jira isheen garuu jalqabaa kaastee kan isheen ergattee birrii 875,575dha kan isheen ida'attee kaawwattee jechuudha garuu gaafa galtu 32 qofaatu irra jira jechuudha kanaaf akkasittiin shawwadamiina ijoolleen biyya arabaa jirtanii akkaawuntii dhuunfaa keessanitti ergattanii yookiin nama cheeksanii gochuu qabaachuu maltu yookiin immoo nama amantan maatii keessan amantan obboleessa keessan haa ta'u obboleettii keessan nama amantan haadha keessan haa ta'u sanarratti ergachuu isiniif wayya malee akkaataa kanaan nyaatamtu jechuudha amma mucoon kun birrii 200 nyaatamte garuu risiitiin feekiidha gaafa ilaalu jechuudha sii galee gaafa ilaalamu risiitiin feekiidha jechuudha argitee feekiidha deetti beekamu jira jechuudha kanaaf iyyuu of eeggannoo guddaa akka gootan gaafa namni tokko qarshii isiniif ergu risiitiin sun risiitii dhugaa fi sobaa ta'u adda baafachuu qabdu yookiinis immoo namatti ergitanii birriin isinii galeera jettanii gaafachuu qabdu yoo akkaawuntii keessan ta'e immoo namni cheeksinii gochuu qaba jechuudha isinii galee kana of eeggannoo guddaa akka gootan warri dafqa namaa nyaachuu baran warri hattoonni warri dafqi namaatti mi'aawu warri ittiin jireenya mataa isaa jiraatan jireenya mataa isaanii ittiin gaggeeffatan jiru waan ta'eef ati dafqa kee dafqitee shintibeetii mana arabaa xaragdee akka taatu taatee birrii kana gaafa fiddu dhumarratti garuu akkaawuntiin kee 0 yeroo ta'u baay'ee tokko ulfaataadha jechuudha kanaaf of eeggannoo guddaa akka gootani viidiyoo kana riipoost koppii linkii sheer waliif godhaati of eeggannoo godhaan siniin jedha galatooma an obboleessa keessan kennoo